أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الانشقاق. سورة انشقاق. سوران سورة مكة. انشقاق جتون babbaqeeqii insaanii inshiqaaq jedhaniin jechuudha. Waan takka akkasitti dhodhootee addaan babbaqaquudhaani inshiqaaq jedhan. Waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aala as keessa dubbateen saniini jechuudha. Idha samaa'u inshaqqat. Shaqqat kanarraa fuudhame. Wayita samiin dhodhoote takkaa'uu babbaqeeyte. Wayita samiin dhodhoote takkaa'uu babbaqeeyte. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dubbatee jira wafutixati samaa'u fakaanat abwaaba. Samiin tun banamtee hulaan itti godhamtii jan Jibriiliin gad bu'ee malaayikaan takkaan bu'inilleen buutee kun guyyaan guyyaa qiyaamaati. Kun guyyaan guyyaa qiyaamaa sani duba. Idha samaa'u inshaqqat wayta samiin dhodhoote takkaa'oo babbaqeeyte. Babbaqeeyte jechuun hulaan itti godhamte jechuudha. Duba kanaa je. Duba wayta kanaa je guyyaan guyyaa qiyaamaati. Wa'adhinat ni dhaggeeffatti je. Samiin tun wa'adhinat ni dhageessi. Ni dhaggeeffatti lirabbihaa qaalii rabbi isiidha dhaggeeffatti samiin tun. Qaalii rabbi isii dhaggeeffatti. Guyyaa har'a baga qiyyeen dhodhoo hijeen duba gartee kana dhaggeeffatti duba. Ajaja rabbii dhaggeeffatti. Waxuqqat haqa godhattee je qaalii rabbii dhaga'uu kana haqa godhattee je haqa isiif ta'ee jira je. Aywa haqqa laha an tutiica amra. Ajaja rabbii dhaggeeffatee qaalii godhuu san haqa godhattee jirti jee duba. Samiin tun duba. Samiin tun haqa godhattee jirti je. Wayita samiin dhodhoote san ni dhaggeeffatti samiin tun ajaja rabbii dhaggeeffatti. Dhaggeeffattee ajaja rabbii kana subhaanahu wa ta'aalaa fudhattee qaalii godhuu kana haqa godhattee jee rabbiin. وإذا الأرض ويتدجين أما اللي مدت أدان لفمت أدان لفمت جي. نبي كين عليه الصلاة والسلام وأنجان إذا كان يوم القيامة مد الله الأرض مد الأديم ويتقويان قياماته دجي تنادان لفجأة كخلون الدان لفمت تي حتى لا يكون لبشر من الناس إلا موضع قدميه. hanga ilma namaatiif gartee bakki miilaan lafa dhaabbatu hin jirretti jedhuba. Addaan ifamteeti dachiin wa idha al-ardu wayta dachiin guyyaa qiyaamaati kunis rabbi naganu haa baasu. Muddat addaan dhifamtu je. Wayta dachiin tun addaan dhifamtuu je. Wayta dachiin addaan dhifamtu. وألقت ندربتي جدتين وألقت ندربتي ما فيها دعاء إسي كيس جرو خامة ميكا نبي الله آدم را إلى هنگام ما تأوالا جران كان ندربتي وألقت ندربتي ما فيها دعاء إسي كيس جرو وتخلت قلة تاتي غراسي كيسا ol darbitee ofirraa ol guurtee jechuudha ilma namaa kana hawwaalan hunda if keessaa ol harcaaftee ol darbitee watakhallat qullaa taati dachiin. Subhaanallah. Subhaanallah. Dachiin tun akkas qullaa taati jedhe. Firraa ol darbitee jechuudha. Ol darbiti walqat ni darbiti maa fiihaa du'aa isii keessa jiru. Waan isii keessa jiru jechuun du'aa isii keessa jiru. Watakhallat qulla taati. Waadhinat ni dhaggeeffatti isiinillee ni caqasti. Ni caqasti lirabbihaa qaalii rabbii isiidha caqasteeti duba gartee ajaja rabbii isii fudhatti. Waxuqqat duba gartee haqa isiif ta'e jedhuba. Ajaja rabbii dhaggeeffattee fudhachuun sun isiif haqa tahee jira. Waan haqaati. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Waan haqaati ajaja rabbii dhaggeeffattee fudhachuun sun waan isiif haqa tahee jira. Waxuqqat jechuun haqa isiif taatee jirti jechuudha. Gartee haqa isiif tahee jira jechuudha dhaggeeffattuun tun. Samiilleen akkasuma dhaggeeffatte haqa godhattee jira. Dachiin akkasii akka dhaggeeffatte haqa godhattee jira. Ajaja rabbiitiin deeman jechuu jarri. Yaa ayyuhal insaanu yaa ilma namaa je. Yaa ayyuhal insaanu yaa ilma namaa yaa ilma namaa yaa ilma namaa jebo. Innaka ati innaka ati kaadixun dalagaa teetiin deemaadha. Kaadixun dalagaa teetiin deemaadha. Dalagaa dalaydeen deemaadhaa je. Ilaa rabbika gara rabbii keetii. Toltuu taatu hamtuu taatu dalagaa dalagaa jirtu tanaan yaa ilma namaa deemaa jirtaa je gara eenyu ilaa rabbika gara rabbii keetii deemaa jirta je. Kadaxan deeminsa deemaa jirta je. Deeminsa deemaa jirta. Halkanii guyyaan sirratti wal faraqeeffachaa jiru kun gama rabbii keetiin si oofaa jira. Guyyarraan gartee gama rabbii keetiin dhihaachaa jirta. Kalerra arra arrarra boru gara rabbii keetii deemaa jirta. Dalagaa dalayde. Toltuu haa taatu sharri haa taatu. Waan dalagaa jirtu kanaan gama rabbii keetii deemaa jirta. Waan dalaydeen kaddaxan deeminsa deemaa jirta. Ajee duba. Deeminsa deemaa jirta ilma namaa waan dalayde. Famulaaqiihi qunnamuuf teeysaa je dalagaa tee tana. Gaarii taatu hamtuu taatu qunnamuuf teeysa. Galata irra sii galfamuuf taa. Akkana je. Kanaan nabiin keenyaan alayhi salaatu wassalaam Jibriiliin gaaf tokkotti dhufee yaa Muhammadoo cish maa shi'ita fa innaka mayyit hanga feete jiraadhu yaa Muhammad ati numa duuta gama rabbii keetii deemaa jirta. Waaxbib man shi'ita maa shi'ita fa innaka mufaariqu nama feete jaaladhu nama feete jaaladhu addaan bahuuf jiraatta. Wacmal maa shi'ita waan feetes dalagi فإنك ملاقيه أتي كنا مفتيسا أجي دبا ورا خيري دار ربي كنا مربي نهاتا السنوا دبا قرتي كنا مفتيسا جي كنا مفتيسا جي فملاقيه كنا مفتيسا جي وان دلي دخنا أستيس ربي سبحانه وتعالى وان جيتو جردوا يا أيها الإنسان yaa ilma namaa innaka kaadixun dalagaa dalaydeen ati deemaadhaa je ilaa rabbika gara rabbii keetii famulaaqiihi kadaxan deeminsa deemaadha je famulaaqiihi dalagaa tee tana qunnamaadha je kheyrii taatu hamtuu taatu qunnamaa jirta guyyarraan guyyatti gartee dalaga kara rabbii keenyaa deemaa jira. Rabbi keenya qunnamuu teenya dalagaa dalayne akkana jee jechuudha. Hanga feete jiraattus ati numa duuta je. Nama feete jaalattus addumaan bahuu teeysa. Waan feete dalaydus galata galfamuuf teeysa qunnamuuf teeysa. Dalagaa feete dalaydus duba galata galfamuuf teeysa duba. Gama rabbii deemaa jirta guyyarra. فأما من أوتي كتابه Fa'ammaa man uutiyaa namni kannamee jebo. Fa'ammaa man uutiyaa namni kanname kitaabahu kitaaba isaa je namni kannamee jebo. Kitaaba isaa kitaaba isaa kitaaba gartee asii daleeydee achiin dhayxe. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له كتابا. أبو قياك يا ما بركته كتابة إساب الرئيسين مرمت إساف النفني أسباب نجي دوبا قرتي نك أن مجا كتابا قرتي وان إني دلقي هند خيسجر خاتير رام فتح ربين كبقب هند خيسجر أتي دلقاتي سيلالني سيلالني فيزا سيخنم فيزا هنو mirgaan jechu duba. Fammaa man uuti ammoo namni kanname kitaabahu kitaaba isaa biyamiinihi mirga isaatiin namni kannamee je. Kitaaba mirgaan kannaniif awwa rabbi warra kanarraa rabbi haa godhu haa kanaga. Namni kitaaba isaa mirgaan kanname maal jedha duba obboleeyyan? Maal jedha duba? Fasawfa yuhaasabu dhugaa gartee gartee fasawfa waliidha gartee yuhaasabu gaafatamaa jee duba. Namni kun ni gaafatamaa jee. Gaafa ni gaafatamuuf taa'aa jee duba. Hisaaban gaafii yasiiran laaftu gaafatamuu taa'aa jee duba namni kitaaba mirgaan kanname kun duba. Kitaaba mirgaan furannaan gaafiin ta'e laaftuu taatii jee. Duba Aishaan ergaa rabbiitiin alayhi salaatu wassalaam ja'uun dhagahee dhagahee jette Aishaan garii salaata isaa keessatti duba. Allahumma haasibnii hisaaban yasiira yaa rabbii kiyya na gaafadhu gaafuma laaftu yaa rabbi na gaafadhu laa kunola fasawfa yuhaasabu hisaaban walii gaafatamuuf ta'a gaafii laaftu jennaa yaa rabbii kiyya jee nabiin keenya kadhate laa du'aa itan. Allahumma haasibnii hisaaban yasiiran akkana ja nabiin kana dhageeyse ayyu Aishaan yaa rabbi na gaafadhu gaafii laaftu waytuma inni salaata irraa raawwatee achi garagaleen qultu yaa rasuula allahi mal xisaabu lyasiir yaa ergaa rabbi gaafiin laaftuun ati yaa rabbi na gaafadhu jettee ati gaafattu tun tamiin jee gaafadhe jette duba tamiin jee gaafadhe nabii keenya alayhi salaatu wassalaam duba waan jee nabiin alayhi salaatu wassalaam an yanzura fi kitaabihi fatajaawaza lahu anhu innahu du'a kitaaba isaa kana laalanii galmee isaa laalanii galmee isaa tana laalanii gamanaa fi gamana bananii isaaf irra dabruudha jan duba isaaf irra dabran sanirraa innahu man nuuqisha alxisaab namni gaafiin tuqartee jala qoqqotanii maaliif waan akkasii dalayte maaliif waan akkanaa dalayte jee gaafii namni jala qoqqotame duba gartee yaa Aisha guyyaa san faqad cudhiba qixaaxamee jira quba qabaadhu jeen wannuqisha alxisaab faqad cudhib namni gartee gaafii tana jala oofanii gaafii jala gaafatan qixaaxamee jira qixaaxamee jira boleeyyan guseentan muut godha baarakallahu fiikum isin warri admiinaatis muut godha waraabaa jirra insha allah baarakallahu fiikum namni gaafii si jala deddeemee gaafiin si gaggaafatamnaan humaa qixaaxamte duba akkana akkana namni kitaaba mirgaan kenname fasawfa waliida yuhaasabu gaafatamuuf taa xisaaban yasiira gaafii laaftu ati maa dabarte jechu ati fiizaa sii kenname harka mirgaan kennamnaan akkuma ayata biraatti jirutti dhufu teenya warri kitaaba mirgaan kenname ni gammada فيقول ها أم قرأوا كتابي ما كتاب خي خنا نادبس أبو الله أبو فتنا دبر أبو قمة يجون قياسا يبر قمة يجون سلبريت ورو يجون قياسا يبر الدنيا تنرد تنقفيته قمة دين قمة تجي تكو بودا كي ديمتي هرالكي سيدي بي أبيخ خان وينقلبني ديبيا Ilaa ahlihi gara warra isaa jannataatti deebi'a. Gara warra isaa warra jannataatti deebi'a. Masruuran gammada aboo gammadaa deebi'a jedhuma. Gammadaa deebi'a. Duba gammadaa deebi'a. Wayanqalibu ni deebi'a ilaa ahlihi gara warra isaa masruuran gammadaa deebi'a jedhe. Wa ammoo wa amma ammoo man uutiya namni kanname kitaabahu kitaaba isaa kitaaba isaa namni kanname je dalagee gaa waan dalagee achiin dhaqe san ati waan ni dalagaan ta'e kunoo tana jedhanii kannaniif duba. Du'a waraa'a dhahrihi gama duubaatiin namni kanname ey bishimaalihi bitaanii gama duduubaan kannaniif nama gartee dubbii isaan feene maali gama duubaa kanaan hoodhuun irraatii deemnu man jettuun ni agarre gama duubaa kanaan bitaadhaan kannaniif duba. Akkana duba akkana kannam. Wa man uutiya kitaabahu bishimaalihi ayata biraatti bitaan gama duubaatiin amma waraa'a dhahrihi gama duduubaan namni kannameef waraa'a dhahrihi duduubaan namni kannameef gama duubaa kanaan namni kannaniif. Wa amma ammoo man uutiya namni kanname kitaabahu kitaaba isaa waraa'a dhahrihi gama duubaatiin duduubaan jechuudha namni kannameef fasawfa waliidha duba kun yadcuu fitti kadhataa jee duba yadcuu kadhata thubuuran halaaka yaa rabbi na balle yaa rabbi biyyee maanan goone يوم يقول الكافر يا ليتني كنت ترابا أو دون دي بيتي دبمي جي أبو أكين قتيل فكرت فسوف ولد يدو خدت ثبورا هلاك فكرت يا ربي نبليشي أكمين تاجاجي ديبون نجرو يجدوا خسارة خسارة خون ويصلى سينوف تاج ملي خنقو فامتي ويصلى سينوف تا إيه. اللهم نجنا إيه. دو سينوف تاج سعيرا إبدا بلبلاتي سينوف تاج إبدا بلبلاتي أكان قرتير كان نمقب يجو دبا أكان بلبلو أكان نمقب أنا سينوف تا خنا سينوف تاج لأنه مالف إنه نيجي خبيتان كتاب فرتي دلقا شري ولك أبتي اتشدك إيه كتاب بيتان فرتي سنو قمو دوباتين فرتي خون هلاك أما في كرتشاتر خون إبد سنين وتاو خون كان نتهيجي في أهله أي في أهله في أهل في الدنيا يجو في أهله في الدنيا ورسا خيست الدنيا نتهيجي الدنيا خيست الدنيا خيست نته ورسا خيست مسرورا قم دارت هيجي دبا عاقبة بود دلقا ساتن هم بيخو قم ديتم أولي قديمي أكو فد الدنيا متنا قمتشيسو ور مسا قمتشيسو ilmaan masaa gammachiisu ilbu masaa tana gammachiisu feetu gartee akka feete ta'e feetu halaal dalagi feetu haraam dalagi kun isa laalchisu duba inni ammoo duba gartee gammadeetuma jiraachuudhaatu isa laalchise innahu kaana inni ni ta'e fi ahlihi warra isaa keessatti masruuran gammadaadha ta'e addunyatti ibdagu jiraa bar عاقبة بودي دلقا ساتنا تكايان مالين كنا ما إيان واني سدرا خنا هن سودان أمو قمتشون إني الدنيا تنرى قمت واتيكو يادون إني أداويج إن كتي غرتي هلاك فكرة ديرا ندوه دوتين جرت وبلين كين إنه إنه نيجي أمالي مالي في جنات إنه إني ظن دوبا قرتيني يادي جي دوبا Ni yaadee je allan yahuur gara akhiraa hin deebi'uudha yaade. Allan yahuur hin deebi'u gara isa gara akhiraa kana hin deebi'uudha yaade. Silaa namni gama akhiraatiin deemu jiraa namni beeku waa gartee gammadee akka hin fedhetti waa deemee hin jiraatu. Inni kun ammoo ni yaade gara akhiraa kana hin deebi'uudha yaade. Akkana je gara akhiraa kana hin deebi'uudha yaade. Allahumma najjina, Allahumma najjina, Allahumma najjina. Kaafirri kana duba. Akkana. Akkana. Balaa inna rabbahu kaana bihi basiiraa. Akkana jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Balaa dhugaa inna rabbahu rabbiinsa. Balaa dhugaa inna rabbahu rabbiinsa. Kaana bihi ni ta'e jedhuba. Isa kana basiiran arkaadha tahee waan inni dalagu. Hogguu olii gad deemu, hogguu daangaa rabbii tarkaanfatu, hogguu sharrii malee kheyriin hojjan. Aboo dalagaa isaa waan inni dalagu arkaadha tahee, rabbiin beekaadha tahee, rabbiin beekaadha tahee, beekaadha tahee quba qabaa jee rabbi subhaanahu wa ta'ala rabbi quba qaba jebu. Yaa rabbi nu sattar, yaa rabbi nu sattar. Akkana je. Rabbiin isaa kaana ni ta'e bihii isa kana basiiran arkaadha ta'e. Addunyatti wayita inni olii gad deemee gammadaatuma deemu. Akhiraa tana hin yaanne. Rabbii kana hin sodaanne. Ni arka jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Falaa uqsimu niin kakadha. Falaa uqsimu niin kakadha. Falaa uqsimu niin kakadha. Bishafaqii. Diimina gartee aboo gartee laal oguu aduun seentee sanittiin kakadha je. Diimina wayita aduun seentee oguu aduun gad seente shafaqul ahmar san. Ha magriiba gartee magriibni mallattoo magriibaa san shafaqul ahmar janiin. Diimina wayita aduun seentee saniiniin kakadha je Rabbiin waan fadheen kakata. Saniiniin kakadha je Rabbiin ilma namaatu kakachuu hin dandeenye malee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala waan ifiin fadheen kakata duba. Shafaqul ahmar ifa diimaan mallattoo duba gartee magriibaati duba. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam akkasiin nuu godhe duba. Falaa uqsimu niin kakadhaa bishafaqi ifa diimaa wayita aduun seenteetiin hin kakadhaa wallayli halkaniin hin kakadhaa jedhuma. Wamaa wasaqa waan inni wali qabatee taa'uun hin kakadhaa jedhe. Waan inni wali qabatee taa'uun hin kakadhaa jedhe. Ey wamaa jama'a waan inni gartee wali qabatee taa'uun. Kanaan hin kakadha. Dukkana tana keessatti bineensi goda keessa jiru ol bahee dukkana gartee dukkana isaa keessa wali qabatee taa'uun kanaan hin kakadhaa jedhe. Rabbiin waan fedheen kakata duba. Urjiidha waa hunda gaa waan inni qabu kana duba. Wallayli halkaniin hin kakadhaa jedhe. Dukkana halkaniitiin hin kakadhaa. Wamaa wasaqa waan inni dukkana isaa keessatti wali qabatee taa'uun hin kakadhaa jedhe. Kanaan hin kakadhaa jedhe. Walqamari ji'aan hin kakadhaa. Idha tasaqa wayita guutamee jedhe jiini kun. Wayita goobane jechuudha afaan Oromootti goobane jedhaniin. Aboo jiini goobane jedhan. Jiini goobanee jedhan. Wallayli walqamari ji'aan idha tasaqa wayita guutame takkaa wayita goobane akkaan ifu jechuudha. Goobanee akkaan ifu san. Kanaan hin kakadha jedhe. Latarkabunna tabaqan an tabaqin. Wallaahi ni seentan. Latarkabunna ni seentan tabaqan. Haala tokkoon haala tokkorraa an tabaqin haala tokkotti seentanii jedhe. Laannaa feetii kun gaafa duraa bishaan turre. Haadhaa fi abbaa keenyarraa bishaan warabbi oli fide. Kana gartee Dhiiga ititaa godhe. Dhiiga ititaa irraa shiilchoo godhe. Shiilchoo irraa gartee ulfa xiqqaadha godhe. Akkana guddatee guddatee harkaan waan itti godhee ruuhee itti afuufee du'a gartee daa'imaa dhalatee jira. Daa'imni kun oduma jiru baatii hin gana gee amata gee maarree gee maarree gee jaa oduma deemu kunoo dardaree jaan bar. Taanis dubra taatee janii bar. Booda xiqquma odoo deeman gartee amata waa xiqqoo booda tunis gartee ilmoo dhalte kunis gartee ilmoo dhale. Laal laal deemu jira bar haala tokkorra haala tokko. Addunyaan bakka takkan teessoo abbaa kiyya. Latarkabunna ni seentan xabaqan an xabaqan. Haala tokkorra haala tokko seenta. Jijjiiramaa jirta. Haala tokkorra haala tokko seentanii. Haalan ba'ada haalin. Haala tokkorra haala tokko seentanii jee duba. Yaa subhaanallah yaa subhaanallah yaa subhaanallah. Rabbi nu haa sattaru gaa duba. Haala tokkorra haala tokko. Eegaan ati dardara an dubra tanuma ifiin jettu tanaatti qobooda kunoo kunoo kaanis manguddicha kana jechuu eegalaniin. Aboo jaarsa kana jechuu eegalaniin bara gaafa keenyaa jee duba asuma garagalee gaafa zanaa keenyaa jaa bara manguddoo kunis. Intalti tunis kunoo gaafa zanaa keenyaa jechuu eegaltee bara. Sigale akkana seentaa jee duba. Oduma jettuu akkoo namaa taataa kaanis akaakoo namaa taatu. Oduma jahooti duba gartee du'a duba. Akkana deemte marhalaan hin dhaabbattu. Rabbi warra tolu rabbi nu haa taasisu duba. Haala tokkorraa haala tokko seentanii jee duba. Ammoo ilmi namaa ni dagata duba. Laqad kunta fi ghaflatin min haadha. Ilmi namaa daguu keessa jira kanumaa quban qabu beeka. Haala tokkorraa haala tokko deemaa jiraachuu kana har'a gartee gara akhiraa deemaa jiraachuu kana quban qabu duba. Famaa lahum maaltumaa isaaniif tahe je. Famaa lahum maalumaatu isaaniif tahe maal ta'an saboo je laa yu'minuu ka rabbitti namanne maaltumaa isaaniif tahe je. Maaltuutu akka rabbitti namanne ergamaa rabbitti namanne guyyaa akhiraatti itti namanne maaltumaatu isaan dhoorkee je. Famaa lahum maaltu isaanii tahe jechuun maal tahan laa yu'minuun ka rabbi maalumaafi rabbitti amanuu oolanii jechuu jira rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Maaliif rabbitti amanuu oolan? Ergamaa rabbitti amanuu oolan. Guyyaa akhiraatti amanuu oolan. Kunoo haala tokkorra haala tokko jijjiiramaa jirta. Kunoo sii waa beeku piroofeesara janiin doktora janiin gaafa kaan totorree bar. Kaan caalima muftii otoo janiin gaafa kaan totorree bar. Irraa fuudhee rabbiin haala tokkorra haala tokko seenaa jirta. Nuxufarraa alaqaa alaqarraa mutuqaa ilaa hanga gartee ruhee rabbi sitti hafu ruhee irraa gartee jijjiirama kanarraa deemtee hanga duututti ilaa hanga guyyaa kaafamuututti ilaa hanga gartee fuula rahmaan dhaabbattee galatni sii galfamutti. Famaa lahum du'a maaltumaa ummata kanaaf ta'e fa'ayyu shay'in mee maalumaatuitu isaan kana laa yu'minuun maaltumaatu akkan isaan hin amanne godhee je isaan dhoorkee jeetuma. Maa lahum maaltu isaaniif ta'e laa yu'minuun kan amanne jechuun maaltumaatu akka hin amanne isaan dhoorkee jeetuma. Rabbitti guyyaa akhiraatti. Eegaa inni akkatti isaaniif af baate. وإذا قرئ عليهم القرآن ويت قرآني إسان الرت كرامه قرآني ويت إسان الرت كرامه لا يسجدون هن سجودني يجدوا كلام ربي ويت قرتي إسان الرت كرامه كلمة ربي خنا قدسوا داف هن سجودا هن سجودا إف قد انقام جتش ربي سبحانه وتعالى جتش ربي خنا هن قبلا جتش مده بل الذين لقى الذين كفروا والركفر لقى والركفر يكذبون نقجيب سيسا نقجيب سيسني لقى ور ربي كفر لقى ور ربي كفر أبون ما قجيب سيسني جدوبة وأنك أنا قرتي إسان دورك وأني قرتي قال ربي فرجو ربي تأمنوا إسان دورك وأن آية ربي تفوقنمو إسان دورك آية ربي خنق جيب سيسن نكفرن قرتي Warri kafre gartee ni kijibsiisanii jedhu. Wallaahu rabbiin wallaahu rabbiin wallaahu rabbiin a'lamu ni beekaa jedhe. Bimaa yuucuun waan isaan dhooyfatan rabbiin ni beekaa jedhe. Waan qoma isaanii keessatti isaan dhooyfatan ni beeka jedhe. Ni beeka jedhe. Fabashshirhum isaan gammachiisi. Fabashshirhum isaan gammachiisi. Osoo aayata rabbii harkanii odoo dandeeytii rabbii harkanii warra aayata rabbii kijibsiisu kana od warra gartee odoo haqiiqaa harkanii haqiiqaa fudhachuu dide kana aboo gammachiisi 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 maaliin bicadaabin aliim qixaaxa laaleysaa taheen isaan gammachiisi jee qixaaxa laaleysaa taheen isaan gammachiisi jee duba qixaaxa laaleysaa taheen isaan gammachiisii jee duba yaa Muhammado yaa Muhammado mee himi himiif duba odeysiif qixaaxa laaleysaatu isiniif jira himiif jeen himiifii jeen duba duba gartee illa alladhiina aamanuu warra rabbitti amane male ammoo je warri rabbitti amane ammoo bar keeysa baasu jira illaan tun bar istisnaa bar illa alladhiina aamanuu warra rabbitti amane male ammoo warri rabbitti amane ergaa rabbitti amanan guyyaa akhiraatti amanan waajiba rabbii subhaanahu wa ta'aalaa rabbiin irra godhe gaggeeysan waan rabbiin irraa dhoorke irraa dhoorkaman وعملوا الصالحات دلقا غغاري حجة لهم إسانف نجرا أجر أبو غلطا إسانف جرا لهم إسانف نجرا أجر غلطا تو إسانف جرا غير ممنون كچنن قبنج الربونا الر سمرا الر وينترا هم هم قلنا خدانجن قناني زلالميتو إسانف جرا جي ربي سبحانه وتعالى ربي قناني زلالم كيس ربي نها خايتو دو بليين كي قناني زلالميتو إسانف جرا أجي دبا قناني زلالميتو إسانف جرا جي قناني زلالم خناتو تو إسانف جرا جي ورا قرتي سبحانه وتعالى فراتي تدلق وربين الرادور كرادور كمي دوبا قرتي خناف نجرا مالتو إسانف جرا دوبا سوابا غلطة أدان هنچنيتو إسانف جرا أجي ربي سبحانه وتعالى.